أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خن إن شاء الله تعالى درسي كتاب عقيداتي خذ عقيدتك خنجأ ججو. إن شاء الله تعالى كتاب خنا application Zoom irratti barattoota addunyaa irratti argaman, biyya Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kaanadaa, akkasumatti illee Yuurooppaa fi Eeshiyaa, Afrikaa waliigalatti barattoota barachaa jiru. Gaa guyyaan kitaaba kanaa insha Allahu ta'ala eegallee akka lakkoofsa Arabatti Rajaba guyyaa 21 bara 1939 hijiriyyaadha. Akkasumatti illee akka faranjitti guyyaa Apriil 6 bara 2018 magaalaa Naayiroobii irraayi. Kanaaf insha Allahu ta'ala kitaaba keenya itti fufnaa jechuudha. خذ عقيدتك، yaada qalbii keetii furadhu, waan ati sammuu teetiin jala deemtu kana furadhu, ka jireenya keetii milkii addunyaatii fi kaakhiraa siif tahe kana furadhu. من الكتاب والسنة، kitaabarraahi, qur'aana rabbiitii fi ammallee والسنة الصحيحة، hadiisa qulqullurraa furadhu ja'a jechuu kitaabni kun. جمع وترتيب محمد بن جميل زينو خن كتابة خن ولدتك أبي كسمت اللي محمد بن جميل زينو جاء ما يجو. خناف إن شاء الله تعالى ربي سبحانه وتعالى توفيق أي ساتين دنديتي ساتين إن شاء الله تعالى جلك أبنا يجو. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكا ربي الله هاتيني جلك أبنا الرحمن خمومنا في كافرا في استلو خنان جلك أبنا الرحيم خمومنا قفاف تل وكان بالمؤمنين رحيما، خقويا آخرة ويا قيامة مؤمن توتا إسا والرئيسة أمني isaaniif tolu jechuu jannata naquudhaan. Kanaan jalqabna gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa waffaqu. إن الحمد لله، cuftummaan faaruutu rabbumaa fi kafaaruu haqa godhatu isuma qofa jechuu. نحمده، Rabbii keenyaa galata galchinaa fi isa faarsinaa, galata isaaf galchinaa. ونستعينه، isa gargaarsifannaa. Cibaadaa hunda keessatti, khayrii hunda keessatti Rabbi gargaarsifannaa. ونستغفره، ammallee dilii teenyarraa araarama isarraa barbaanna. ونستغفره، araarama isarraa barbaanna. ونعوذ بالله، Rabbitti maganfanna. من شرور أنفسنا، cufaa hamtuu lubbuu teenyarraa Rabbitti maganfanna. وسيئات أعمالنا، ammallee dalagawwan hamtuu teenyaa hundarraahu Rabbitti maganfanna. من يهده الله، namni Rabbiin qaceelche، فلا مضل له، namni isa jallisu hin jiru. ومن يضلل، namni Rabbiin isa jallise، فلا هادي له، namni isa qaceelchu hin jiru jechu. وأشهد أن لا إله إلا الله، ragaan bahaa أن لا إله، haqaan gabbaramaan hin jiru، إلا الله، Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa malee. وحده، kophaa isaa، لا شريك له. Ka waahilli isaafiis hin taane, shariikni Rabbiif hin taane ragaan isaa baha. Wa ashhadu anna Muhammadan, ammallee Nabiyyallaahi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam, Muhammad abduhu gabricha isaatii wa rasuuluhu ammallee ergamaa isaa tahuu ragaan baha. Ammaa ba'ad, eega waan dubbanne booda, eega waan asii as dura dubbanne booda, fahaadhihi isiin qoma tana keessaa qabu, isiin qoma tiyya keessaa qabu tun as'ilatun gaaffiidha, haammatun jabduu tan taate, fil aqiidati yaada mu'minaa keessatti, yaada qalbii, yaada mu'minaa keessatti tan taate. Taniin ani qoma tiyya keessaa qabu jedhe abbaan kitaaba. Ajiibu anhaa deebisaan godhee isii tanarraa. Ma'a dhikri dubbachuu wajjiiniin isii tana deebise. Ma'a dhikri daliili ragaa dubbachuu wajjiin. Min alqur'aani qur'aanaa fi hadiisarraa dubbachuu wajjiin isii tanaaf deebisaa kanne jedhe. Maaliif? Liyaxma'inna alqaari'u namni kitaaba kana qara'u akka sabatuufi akka ragga'uufi ilaa sihhatil jawaabi gama deebisaa qulqullutti akka sabatuufi Qur'aanaa fi hadiisarraa deebisaa godhe jedhe. Li'anna aqiidatu tawxiidi aqiidaan tawxiidaa jedhe. Aqiidaan tawxiidaa asaasu sa'aadatul insaani bu'ura milkii ilma namaati jedhe. Bu'ura milkii ilma namaati. Aqiidaan tawhiidaa jechuun. Fi duniyaa duniyaa tana keessattii fi wal aakhira gandarraa boodaa keessatti illee milkii ilma namaati jechuudha. Wallaaha rabbii rabbiin as'alu kadhadha. Wallaaha as'alu rabbii kiyyaan kadhadha an yanfa'a fayyaduu bihaa isii tanaan. Aqiidaa tanaan fayyaduudhaan Rabbii kiyyaan kadhadha. Al-muslimiina muslimtoota cufahu isii tanaan akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyadu Rabbii kiyyaan kadhadha. Wayaj'alahaa ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka godhu kadhadha. Khaalisatan qulqulli Lillaahi Rabbuma qofaaf qulqullii tahuu ta'aalaa Rabbii ol tahe isuma qofaaf tan qulqullooyte akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godhu Rabbii kiyya kadhadha je'e. Kanaaf gaa inshaa Allahu ta'aalaa Darsiin teenya ta guyyaa duraa asirratti dhaabbatti inshaa Allahu ta'aalaa. Darsii itti aantutti hanga walitti deebinutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bikka jirtanitti Rabbi isin haa tiisu. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.